Warahmatullahi wabarakatuh taala. Hashama harka fuune kan amantaa biraatis hundi keessanuu viidiyoo sana hamma xumuraan nuti ilaala. Arra piraankii ajaa'ibaa takka saahiba kiyya tokko irratti piraankii addaa dalagayeetiin akkasitti qabadhee dhufa. Sanumaafuu naa wajjin asii tursii gaarii. Let's go. Okay gaa dhufu jiraati. Asumaan nuti turtii gaarii seenee jira kunooti. Haru, Wayye. apa jirta? Jira wallahi. Nagaa, Marqaan. yaa keeti yoo, Wayye. nagaa, Alhamdulillah. fayyaadha, Wayye wallahi. jirta. Jira. Maal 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 guyyaa guutuu dawwalaa maal ta'an dhufatti hin jira deemtee maal taate? Maaluma bilaa nama jira hin qabdu. Ani moo Eh wallahi. moobaayila gomee maal godhaa dawwalatu badee atu dawwalte kootu itti haa inni dhufa siintii sirra cufadhe. Awa fardii sirra dawwaleeti maali gaa khayri maaf. Fardiin irra dawwalte maal du'ee maaltu jira fardii? Hoggaa hogguu wal gara guyyuun wal gara naa badee. Amma hawaasa si dawwaleeti duraanuu haajaa ta'e natti himtee deemtaati abbaa kee garte miti ganamaan kaatee kuttee sirra dawwalee na jalaa kaasuu didde moobila akkam abbaa kee haa ta'u ree ammaan tana danuu dhufutti hin jiraatte natti himtu kan moobila doo na jalaa kaasuu didde. Sanii miti wajjin bulee keessi biraa kun iddoo maal wal bare hoggaan ta'e wajjin bulee keessi biraa deemami. Rakkoo jira? Rakkoon nama jirti gaa rakkoon jira rakkoon jirti kaa. Rakkoo maaliitu jira? Rakkoon gaa naaf sii jira malee gaa mana kana keessa namni tokko illee hin jiru. Hayyee. Rakkoo gaa bakka saahiba kee agartee miti. Doolaara 200 jiru. Eh? Doolaara 200 edaas moo jiramni bakka agartee miti. Naaf si malee namni mana kana seera hin jiru beekta. Doolaara 200. Egaa naaf si Doo malee. maallaqa irraa maaliin godha bareessa? Maallaqa irraa hin dalagaa? Maallaqa irraa hin dalagaa miti bara. Amma bara sii dalagin jennee. Hayyee. Naaf si wajjiiraati bakka gaa maallaqa maaltu fuudhe. Ati wayii ogguun gabboo nam tokkollee wal si wajjin fi. Tokko hin dhufne bareessa namoonni biraan bala waan qoftii bira bulee deema bareessa maal taate? Aboo duba gaa Maallaqa- duba maallaqa eenyu fuudha gaa biraadar. Ati amma kanaaf naan jechuudha. Bakka gaa kanumaaf si ameeree si duubatti suura yoon inni si gaafadhu wayyaa miti. Na gaafachuu miti daarektii suma fuudhi naan jee haa wajji bullee fakkeenyaaf wajji bullee maallaqni gaafa badu maallaqa tokko waa agartee minaa jettee wanni jaa deemtu maal ree? Egaa naaf si jira mislaas maallaqa kana eenyu Obboleessa kiyya maallaqa irraa waan hin dalagu hin qabu bar maallaqa sitti hima dhaggeeffadhu akka itti dalagatutti hin dalagadhaa baraan illee Aboo maal gootaa maallaqa na gaafattaa? An duba waan kiyyaaf jedhanii na ta'a. Waan kee feesoo feesoo An naaf si qofa mana kana jira bara. Bakka kee si beeka ani si wajjin maallaqa kee si wajjin deemee si eegaa anoo maallaqa kee. Haa nama kana man taane saayibee. Ati nama maal jechuun amma kanaaf itee akkasiin namti gomee Kana jeetiin se'ame gaa sitti illee dubbadhu jeetiin bakka agartee miti maallaqa san namaan akkanatti doolaara 100 qofa kiyya malee namaan akkanatti na gaafatan. Hayyee namni sun na deebi'e na duuba deebi'een fuudhu si malee naaf si tas bulee mana kana wajjin. Hayyee an wajji buluu fakkeenyaaf fakkeenyaaf wanti inni si wajjin wal isaa eebbar yookaan immoo rakkoo sirratti uumuu yookaan immoo waa si jalaa fuudhuu fi yookaan immoo waan hin taane akka wajjin seenaa hin taane hin galmeessinuufi miti bara. Awwa bakka fuutee jirta gaafa biraa dara fuutee jirta. Awwa maallaqa Yoo fuutee naa kenni maallaqa. Maallaqaan fuudhin qaban jetti. Maallaqa fuudhan jedhee maallaqa takka ittiin baasii dalagadha. Maallaqni hin fuudhin jiru obboleesso. Maqaa kanaan irraan kaayaan nama godhan nama sheemiidha wanti kanaatiiti. An namni nama nagaan na beekani. Sheemii maali isa sheemii sheemii jechuun sheemii maali maallaqa naaf si qofaatu mana kana bulee miti. Anaaf si qofaa bulee si malee namni fuudhin jiru gaafa habibi. Ayi. Akkasii miti warra ammasitti nama gabbara wajjin buluus wajjin buluu dandeenya obboleessa kiyya bakka biraa. Bakka fuutee jirta maallaqa fuutee jirta agartee jirta naa kan naaf si malee namni mana kana bulee hin jiru. Ammoo ammoo kabaja balleessitu wallaahi faaru. Aa kabajaan hin jirtu habibi maallaqa fuutee jirta duraanuu fuudhu jirtu fakkaatti maal ittiin beeka bakka. Maallaqa maaliin jaa obboleessa kiyya nan beektu an bar deengedda wayii dhumne bar naafa dargeessa keessatti argaasii wal barree bar. Ayee wal barruus maallaqa kana si malee eenyu fuudhanii na Si wajjin jedhee na ta'a. si wajjin wal barru dongora ta'e kan naan dhufte har'a. Maal aboo dhage qixaan si jaalu naa beeka biraa jira. Amma maallaqa kana yoo fuute naa kanni. Maallaqa Qaanfatini. no am qaanfiin jedhu bara qaanfiin jedhu waan hin fuudhe siin jaa si dhoysuu danda'a si dhoysaa waan ati saahiba jechuun ka waa hunda bara wanti jedhanii miti bara. Si galtee? Hayyee ganama kana sirra dawwaleeti duraanuu haajaa bakka deemtuuf natti himtaati. Maaliif gartee miti kan bakka akkanatti hin deeman jeen cal jettee deemta usteetuma. Cal jee deemu fakkeenyaaf hoggaan taanis buleetumaan akkuma buletti keeduma si biraa deema malee niin deemee sitti himadhee deema. Bultee deemtaa miti bar bakka itti deemtu bakka dalagaa deeftee bakka biraa kuttee jaanii bara. Bakka biraa kutuun fakkeenyaaf dhimmaaf yoo dhimmaaf deemuu hin danda'u bakka sana. Dhimmatee duraanuu natti himtaa miti takkiin kaar wajjin. Ati dhaggeeffadhu asirraan deema yookaan Eessana irraa deemte biraa Obboleessa dongora wal bare naafatu waan akkanaati si qabuuti. Kana booda waan akkanaa Duraanuu kaarruu bakka akkanaatiin yoo bakka dalagaa deemu ara bakka dalagaa hayyama kana dheehin bakka akkanaa deemu deema naan jette malee cal jettee numa deemtaa waan fira beektu. Ati daanuu fardiidhaan akka nama waan biraa nama barbaadu wanni guyyaa guutuu irra dawalaa ol ta'eef kana daanuu. Bakka gaa kanuma ree bakka habibi naa kanni maallaqa gaa amma. Maallaqa kee maallaqa dhaggeeffadhu. Hawaan kaar waan akkanaa dhabe Kalaas ni kakannoo Maallaqa kee biti biti. Hawajjam maallaqa wajjin hin beeku hojii. Maallaqa dhagee maallaqa fuutee jirtu malee biraa jira taa'i jedhu. Hin beeku hojii. Maallaqa dhagee maallaqa fuutee jirtu malee biraa jira. Taa'i mee xiqqoo. Wallaahi obbisaa na wajjin wal lolan karaa sin Ah, maaliif si wajjin wal lola? Maallaqa Karaa fuutee sirraa hin jirta. deemu maallaqa fuudhin qabu. Oo, eessa deemtaa miti kokka? Hiyya, maallaqa fuutee jirta. Awa seeraan na gaafadhu deemi. Ah, seeraan maaliif si gaafadhaa miti kottuma. Ah deem deem na gaafadhu seeraan na gaafadhu una na gaafadha. Ah, mana kanaa gadi hin baatu bakka atis. Hin baatu. Eh, manuma kanaa gadi hin baatu. Kaa isiin daa wallaahi billaa. Nan dhoytu kokka. Oh, nan dhoytu hiika. Prank, prank, prank. Prank. Prank, prank. Hot, prank, prank. Kamera, kamera, kamera. Prank, prank, prank. Wallahi prank. Sabaata gara barumsa Kamera. Gaddi, gaddi, kamera, prank saayiba. Prank na kana jette Wallahi prank, prank si godhe. Awwan dhiisi bakka biraa deema obboleessa La saayiba kiyya. Kala siraan prank hin jawu kana. Wallahi prank si Prank na kana diriitu. Prank godhe, Prank prank godhe, godhe, prank kiyya naa milkaa jira. Prank kan diriitu, baate. Hotto prank si. Awwan siraan deema dhiisi. Hotto, hotto, dhiifama, dhiifama daawwattoota keenya harna. Gittaa'e. Hotto. Prank jette moo? Warri isin warri prank jettanii waan akkana ilaaltan. Prank na kana hin diriitu abbaate. Prank godhanii prank keenya nu milkaa jira. Subscribe, like, share godha. Bye bye.